الحمد لله رب العالمين. بسم الله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق. واتل عليهم، irra qara'ee يا محمد، نبأ ابني آدم بالحق، oduu ilmaan Aadam lameen irra qara'iyyaa. واتل عليهم، irra qara'ii يا محمد، نبأ ابني آدم بالحق، oduu ilmaan lameen Aadam irra qara'iyyaa. Oduu ilmaan lameen Aadam irra qara'ii. إذ قربا، wayta isaan lachuu dhiheeysan، قربانا، sadaqaa dhiheeysan, waan Rabbi ittiin dhihaatan, waan Rabbi ittiin dhihaatan. Qurbaana jechuun waan Rabbitti ittiin dhihaatan jechuun. Sadaqaa dhiheeysan. فتقبل، qeebalamee, sadaqaan tun qeebalamtee، من أحدهما، tokkoo isaaniitirraa qeebalamtee sadaqaan tun. ولم يتقبل، hin qeebalamin، من الآخر، kaanirraa hin qeebalamin. قال، jee duba, irraa hin qeebalamin kun hinaaffaan isa keessa kaatee، لأقتلنك، siin ajjeesa. Akkam siin ajjeesa? Akkamii sadaqaan tiyya qeebalamuu dhabdee tee qeebalamtee? Rabbi biratti akkamii ati qeebaltii qabdaa? Sawaaba akkamitti harkattaa? Siin ajjeesa akkam ji'een. قال، ji'e duuba kasiraa sadaqaan irraa qeebalamte kuni، إنما يتقبل الله، bar Rabbiin namni irraa qeebalu sadaqaatan من المتقين، warra Rabbi sodaatu irraa qeebalaa Rabbiin. Wallee ati gaa qalbii tee si arkeeti hanqattee, qalbiin tee bakka dur si hanqattee, imaanni si keessa darraawee, anammoo Rabbiin sirra wayyaa na godhee akkasi narraa qeebalee. Hanganumaa namuma Rabbi sodaaterraayi qeebalamtii sadaqaanii. Duba ana fatanaa Rabbiin na dabarse, ati maaliif na ajjeesuu feetaa ji'eegga. Amma achirraa amma dubbiin gamaa gama tahan jechuudha. Gamaa gama tahanii histiin yoo hinaaffaan isaan jidduu dhuftee jechuudha. Aadam hogguu samii irraa bu'ee dachii tanarratti hogguu galuu, deem dachii tanarratti hogguu muka san nyaatee, sababaa muka saniitiif dachii tanarratti gidee bu'e, deem jeen. فتشقى kas jedhimi asii gaa ganda cinqattee, hakaaftee, dongortee nyaattu, urkitee nyaattu. Akkasitti ganda san jiraattaa deem je'eeti. Aadam خلاص qotee bulaa ta'e jechuudha. Dirqiidha, ada hakaafee dongoree sanyii barbaadee facaasee nyaachuun dirqama ta'a. Akkasitti hawaas gargaarte, hasha fiddee, hojjaa danfistee, fayyaa deeyyattiin inni ni qota, ni hakaafanii dongora. Akkasi gaa waan qotee bulaan tokko qabaatu san. Qotee bulaan maal qaba? Ooyiruu ni qaba, horii tokkos, horiis ni hoosifata, horiis ni qaba. Akkasitti ilmaan dhalan. Akkuma namni lama gizee horii dhufe ilmaan horu sanitti ilmaan horan. Ilmaan gizee horan, haawa lakkuu dhalti, intala takkaa fi gurbaa tokko dhalti, dhiiraa tokkoo fi dhalaa dhalti. Itti aanee ammas dhiira tokkoo fi dhalaa dhalti. Heerri shari'aan isaanii warri garaa tokkorraa dhalate waliin fuudhu, warri yeroo takka dhalate waliin fuudhu. Akkasitti ta gurbaa kanaa hojii dhalatte gurbaa kaanii fuudha, ta gurbaa kaanii hojii dhalatte. Gurbaa kanaaf fuudha. Haabilii wajjin ta uumaa dhalate. Ta uumaa tajaaniin micayyoo. Qaabilii wajjin Iqliimaa tajaaniin hojii dhalate. Shari'aan Aadamfaan Iqliimaa Haabilii fuudhuu qaba. Ee, garaa tokko gutaka hojii dhalanne haa. Ta uumaa immoo Qaabilii fuudhuu qaba. Shari'aan isaanii akkana. Sanigaa ijoolleen tuni dardartee fi bakka dhiiraa geessee fi akkasitti haadha abbaallee duraan hawa horii jala deemtiimi. Hawa horii jala deemti kaa. Hin beektani jireenya qotee bulaa? Hawa horii jala deemti. Aadam immoo ni qota. Akkasii moo akkasii miti? Tanigaa hogguu ijoolleen tuni wanni jette, ijoolleen tuni Qaabiil horii jala deemuu eegale. Horii isaa bobbaasa. Haabiil immoo abbaa hafuura baafachiisee isaa qotee callaa isaa galcha. Dubri lamaan immoo mana keessa dalaga. Ta'uumaa fi taqliimaan iqliimaan mana keessa dalagan. Akkasitti gaa akka shari'aa Aadamfaatti ta Haabiilii hojii dhalatte Iqliimaadha. Iqliimaan Haabilaa fuudhuu jaan. Ta Haabiilaa hojii dhalatte immoo ta uumaan Qaabilaa fuudhuu jennaan Qaabil hin fadhuu jee. Ta Qaabil hojii dhalattu bareedduudha beekte. Taan irra ni bareeddi, ta uumaa irra bareeddi. Hin fadhuu anis tanuma hojii dhalatteen fuudha, atilleen tanuma si hojii dhalatte fuudhii. Bareeddiin hojii dhalatte akkamittiin sii kannaa, qooda kiyyaan hojii dhalatte anumaa tana fuudhaa jee bar. Shari'aan akkasii miti. Akkasitti gaa firraa Rabbiif sadaqaa dhiheessinee, namni sadaqaan tun irraa qeebalamte haa fuudhuu bareedduu san waliin jaan. Akkasitti sadaqaa san dhiheessan. Haabil qotee isaa qotan jenne, biqilarraa, darree biqilaa, oomisharraa, jalee oomishaa beektaa? Jalee oomishaa, oomisharraa jalee kana sadaqaaf dhiyeesse, jalee oomishaa. Kaan immoo loon bobbaasaami, re'eetii isaami, hoolaa gabbataa, horii isaa keessaa hoolaa tumaaleessa irra bareedaa, irra gabbataa san sadaqaaf dhiyeesse. Sadaqaa sana hogguu dhiyeessan qeebalamee ka beeku ibiddaa samii bu'ee guba. Yoo ibiddi samii dhufee gubee, qeebalamte jechuudha, Rabbi sirraa fudhate. Yoo immoo ibiddi samii dhufee hin gubin, sirra dide jechuudha Rabbiin sadaqaa sana. Hoolaa tumaaleessa guddaa Qaabil qopheesse kanarra, oomisha jalee Haabil qopheesse kana ibiddi samii bu'ee gube jechuudha. Kamirraa qeebalamte immoo? Haabil irraa qeebalamte haa, irraa qeebalamte jechuudha. Asi kaanuman fuunee Iqiliimaa siin ajjeesa malee sirraa qeebalamtee Rabbiilleen chaabbaa irra si dha'u. Ani abadan sumaan ajjeese malee micoota jetti dhagartuudha amma. Hangaa yoon ajjeefte, hangaawallee egaa Rabbiin namuma Rabbi sodaatu irraa qeebala. Tiyya tana gaa sodaatti harkeetu manarraa qeebale. Ani ati obboleessa kiyya na hojii dhalatte, ati harka nan laattullee ani harka sitti hin laadhuu jeenga. Asi gaa amma kun olaal mataa qabimma. Watlu alayhim, irra qaree yaa Muhammad. Naba ibnay Aadama bilhaqqi, oduu hin agarree ilmaan Aadam lameenii haqaan irra qareeyaa, haqaan oduu haqaa san callaa mamii hin qabne san irra qara'iyya. Iz wayta qarrabaa, isaan lachuu qopheeysan, dhiheeysan. Iz wayta qarrabaa, lachuu dhiheeysan. Ee, sadaqaa dhiheessinan jenne, ka sadaqaan qeebalamtee fuudha jaan ka. Akka shari'aa dideemi gurbaan, akka shari'aa hogguu dide, haya, ka sadaqaa qeebalamtee haa fuudhuu jaan micayyoo. Akkasitti iz qarrabaa, wayta lachuu dhiheeysan, Haabilii fi Qaabil dhiheeysan, qurbaanan, sadaqaa dhiheeysan. Fatuqubbila, qeebalamtee sadaqaan san, min ahadihimaa, tokkoo isaanirraa qeebalamte. Haabil irraa qeebalamte. Ibiddi samii bu'eeti midhaanuma jalee san gubeef irraa qeebale. Tokko irraa qeebalamte sadaqaan. Walam yutaqabbal, hin qeebalamin sadaqaan tun, min al-aakhari, kaan irraa hin qeebalamin. Qaabil irraa qeebalamuu diddee tumaaleessanii dhiheesse san Rabbii achumatti calirraa jee. Qaala jee, amma hinaaffaan isa keessa kaasee, la'aqtulannaka, siin ajjeesa. Akkam qeebalamtee ati numan fuune? Akkam anis sumaan ajjeesa? Akkam hinaaffa gaa histi hinaaffa. Qaala jeen, kun ilaal karraa qeebalamte. Innamaa yataqabbalu llaahu, bar Rabbiin namni irraa qeebalu sadaqaa, minal muttaqiin, warra Rabbi sodaatu irraayis qeebalaaya. Anis onnee tiyya na arkeetuma narraa qeebale, atilleen bakka dur hanqatteetuma waan biroo si keessa jira. Barana oowwa tokko si ka'e, busee takkaa si ka'e, hanganumaa fi atis irraa qeebaluu dhabeeya. Rabbiin namuma isa sodaatu irraa qeebalaa barii. Garuu la'in basatta, yoo diriirsite, ilayya, gama kiyya, yadaka, harka kee gama kiyya yoo diriirsite, litaqtulanii, najjeesuudhaaf yoo harka kee gama kiyya diriirsite, maa ana, ani waan taane, bibaasixin yadiya, ani harka kiyya ga diriirsu waan taane, ilayka, gama kee, liaqtulaka, si jeesu jecha harka kiyya gama kee kanin diriirsu waan taane. Ati yoo harka nan laattellee najjeesuudhaaf, ani immoo gama kiyya harka kiyya waan laadhu yaad abadan harka kana na haa ciru, ani akka keetii si wajji wal qixxaadhee beeki jaan. Humnaan isaa irra jabaadha jaan. Kasilaama du'u kana Haabil kanaa humnaan irra jabaa jaan, irraas dheeraadha, irraas gudda jaan, laqaaquu ni danda'a jaan. Inni kun garuu ani harka kiyya sitti hin laadhu. Maaliif jennaanu, inni akhaafullaha rabbal aalamiin, an si ajjeesu Rabbii aalamaatiin sodaadhaa yaa. Waan ati na yaadde kana si yaadu, harka kiyyaan si galaafadhee sababa kiyyatti ati harka dachii tanarraa du'uu, ati dachii tanarraa dhabamuu, an Rabbii sodaadhaa jeen jira. Humna irra qaba, garuu Rabbii sodaata laal. Kaan immoo humna hin qabu, ni beeytanimi akkas jechuudha. Inni akhaafullaha, ani Rabbiin sodaadhaa yaa rabbal aalam, Rabbii aalamaatiin sodaadhaa. Ati yoo harka kee gama kiyya diriirsillee, ani harka kiyya gama kee hin diriirsu yaa. Maaliif jennaanu, inni akhaafullaha rabbal aalamiin, an Rabbii aalamaatiin sodaadhaa yaa. An si ajjeesee maaliin harkadhaa? Dili lafarraa gurrachuu malee. Kanaafuu an dilaawee si jeesee Rabbii hojii wal dhabuu hin fadhuwan. Akka ati nar burraayxu kana, akka ati na haadhattee na boorattu kana, akkana si hojii tahee an booda Rabbi dhabuu hin fadhuwanii jeen. Si hojii wal hin qixxaadhu. Inni uriidu, anniin fadha malee, anniin fadha an tabuu'a, ati deebi'uu, bi'ismii, dilii tiyyaan deebi'uu, najjeeftee ati dilii tiyyaan deebi'uu, wa ismika, dilii teetiinis deebi'uu, dilii tee ta duraan qabdu osoo nan ajjeesin dura qabdu sanii fi dilii tiyya te eegan ajjeefte arkatte san saniin deebi'uu ati. Fatakuuna, tahuu ati, min ashaabi naari, ati warra ibiddaa tahuu saniin irra fadha, saniin irra jaaladhaa, an si ajjeesee warra ibiddaa tahuurra, an si ajjeesee diliidhaan galachuurra, ati najjeeftee diliidhaan galachuu warra ibiddaa tahuu saniin irra fadhaan, an si ajjeesee warra ibiddaa tahuurra. Ani miidhamaa tahee harka keetti du'ee akkasiin fadhaa, ati kana miite taatee harka kiyya harka keetti na galaafattee warra ibiddaa ta'uu ati saniin irra filadhaa, saniin irra jaaladhaa. Inni uriidu, anniin fadha, an tabu'u, akka ati deebitu, bi'ismii, dilii tiyyaan deebitu, dilii tiyya tan ajjeesu saniin akka deebitu, wa ismika, dilii teetiinis akka deebitu. Duraanuu dilii qabaami, osoon ajjeesuuf hin dhufinu dilii qabdaami. Ta eegan ajjeefteetii fi ta eegan ajjeesin dura qabdu san lachuutiin akka deebitu. Dilii lachuutiin akka deebitu. Deebitee ati fatakuuna akka taatu. Min ashaabin naari. Warra ibiddaa akka taatuun an fadhaaya. An akkanaan jaaladha malee an si ajjeesee dilii teetiin ibidda dhaquun fadhuya. Najjeeftee ati dilii tiyyaan ibidda dhaquu sanii irra naa wayya malee. Amma si galee? Wazaalika qixaaxni kunis jazaa'u zaalimiina galata zaalimaatu akkanaaya. Galanni nama miidhee ibidduma seenudha. Akkasuma akkasumatti galanni nama ruuhii takka addunyaarraa galaafatee ruuhii takka addunyaarraa dhabamsisee galanni isaa maal? Wazaalika akkanaaya qixaaxa kanaa kanin amma dubbadha kanaa jazaa'u galanni zaalimiina jalanni zaalimaa kunu akkanaaya galanni nama ruuhii namaa galaafatee ruuhii namaa ajjeesee addunyaarraa dhabamsiisee galanni isaa kunu akkanaa akkam ibidda haa akkana tanaafuu an akkana ta'uun fadhu an tana atumatti haa gabaabbattu yaa Atuma irratti haa ooltu malee anna irratti hin ooltu ka an sin ajjeesu kam harka irraa haa ciru an sin tuqu yaa yoo feete atummaan akka feete na waliin jeemi baala ija atummaan ta'e malee atummaan abbaa diliidha abbaa jahannam ta'e malee ani abadan didhi jedha dhiirummaadhaa bara sodaa sitti hin fakkaatin sida rabbi sodaadha rabbi sodaa aboo abolu abbaa aboluu keenya ani wallaahi hangama kiyyaan qoreen takka narraa sin jirtu yoo itti sodaa miti bara ani akka keessaan asii hojii dhawachuun fadhu ani rabbiin sodaadha aboo narraa dhaabbadhu obboleessa kiyyaan ani narraa dhaabbadhu jechuun sodaa miti bara akkasii ee ani akka ati na godhattu kana akka ati na burraayxu kana ani hin fadhu ani An amma akkana akka keetii kana yoon si hojjete booda an ibiddaan seena an rabbi kiyyaa hojii wal dhabaa. Garuu immoo ati hin sodaattu rabbi hojii wal dhabuu obboleessoo. Baqaa waan feetu san na godhiiti. Waan feetu san na godhiiti. Garuu immoo atis rabbi siif kafalaa. Galata san keessan rabbi siif kafalaa. Jettee rabbiidhaan ibiddaa yoo ofirraa hajarte nama kana. Rabbi si dhiisu abidda seentaa na xuyxee. Yoo ofirraa hajarte sodaan jaama mara. Gorsite jaama malee. Dinniin teef jaama malee sodaan jaama. Akkasii yoo akkasii miti. Ee dinniin teef jaama. Akkasii faxawwa'at lahu tole jetteef. Nafsuu lubbuun isaa tole jetteef qatla akhii obboleessa isaa ajjeesuudha lubbuun isaa tole jetteefiya. Lubbuun isaa tole jetteef marhabbaa jetteef lubbuun isaa obboleessa ajjeesuu akkasi faqatalahu ajjeese obboleessa. Irra jabaadha jenne akkamitti ajjeese? Irra jaban jenne firraa qabee firraa dha'uu ni danda'a. Isaa rafu jiru dhakaa irra kaa'ee jira. Isaa ciisu jiru caaya jala ciisu jiru fuudhee dhakaa guddaa mataarra kaa'ee jira. Ajjeesa jechuudha. Harkaa yoo ol qaban firaa dhorkaa beekte. Akkasitti shuguxii fi ablee fi jinniin hin jirtu beekaa. Aalama duraa sana osoo jira bara. Aalama mismaarri hin jirre sana. Sana osoo jira. Akkasitti faxawwa'at lahu tole jetteef. Nafsuhu lubbuun isaa tole jetteef gammadde nabbuun isaa keessi isaa kun ni gammade qatala akhii obboleessa isaa ajjeesuudha lubbuun isaa tole jetteef jechuudha lubbuun isaa mari'attee obboleessa ajjeesuu marhabbaa jetteef lubbuun isaa jechuudha ruuhii hamtuu jechuudha ruuhii hamtuu jechuudha namni kun ni hammaataa bara faxawwa'at lahu tole jetteef nafsuhu lubbuun isaa qatla akhiih obboleessa isaa ajjeesuudha tole jetteefi akkasis faqatalahu akkasi obboleessa ajjeeseeya dhakaa guddaa mataarra kaa'ee jira fa'asbaha ni ta'e duuba min alkhaasiriina warra hongawee ta'eeya warra addunyaa fi akhiraa hongawee ta'eeya qaabiliin obboleessa ajjeesee rabbi biratti hin agarree nama ayaan qabne ta'e jechuudha. Rabbi biratti nama miizaana hin qabne. Miizaana tokko. Kasaara jechuun bar Rabbi bira miizaana dhabuu jechuu bar. Rabbi biratti lakkoofsa tokko dhabuu ati. Fa'asbaha ni ta'e min alkhaasiriina warra hongawe irraa ta'e. Akkasi jaan obboleessa kana fuudhee gammoojjii tana keessa deemaan jaan. Ajjeesee jaan fuudhee deemaan jaan. Faba'asallaahu rabbiin ergeef jaan. Faba'asallaahu, Rabbi ni ergeef jaan, ghuraaban, harraageessee ergeef jaan, yabhasu fil ardi, kadachii qotu, harraageessa tokko kadachii qotu arke. Liyuriyahu, isa garsiisuudhaaf jecha Rabbii harraageessa ergeef jaan. Harraageessi tokko harraageessa ajjeeseeti, akkasitti harraageessi tokko qotee harraageessa ajjeese san awwaalu jiru arke jaan. Duraan akka godhu wallaalee jaan. Baadhatee deemaan jaan gammoojjii tana keessa. Akka godhu wallaalee deemaan jaan. Maali, san dura namni hin awwaalamne? San dura namni hin duune, hin awwaalamne sanni. Nama kana du'ee akka godhan hin beekamu san dura. Sani Rabbiin faba'asallaahu ergeef jaan. Ghuraaban. Ee, ghuraaban, harraageessee ergeef jedhan. Yabahasu, ka qotu, harraageessi kun fil ardi, dachii qotu, qottorroodhaan akka dachii qota jedhan, qottorroo isaa tanaan akkana qottorroo tanaan dachii qota jedhan. Harraageessee ergeef jedhan ka dachii qotu. Liyuriyahu, akka garsiisuuf jecha, harraageessi kun akka isa garsiisuuf, akka Qaabil kan agarsiisudha. Keefa yuwaari, akka itti awwaalu. Ee, keefa, akkatti yuwaarii, dhoysu isa garsiisuudhaaf jecha, saw'ata akhiihi, hammaataa obboleessa isaa akka itti dhoysu garsiisuudhaaf jecha. Hammaataa reef kaami waan fokkotaadha, booda reefki waan fokkotaadha, waan hammaatu. Ee, hammaataa obboleessa isaa kana akka itti dhoysu isa garsiisuudhaaf Rabbi harraa geesse ergeef jaan. Akkasii harraageessa irraa barate jaan. Dhaabbatee harraageessa ilaalee jaan, reefka kana lafa kaayee dhaabbatee jaan. Harraageessi osuma inni harkuuti qotee, harraageessa akkasaa dachii baqeessee, qottorroo tanaan qotee keessa kaayee biyya itti deebise jaan. Ahaa. Anis obboleessa kiyyoon akkana godhee hooyyee jaan. Akkasitti harraageessa irraa barate jaan. Gartee? Akkasitti liyuriyahu, roodni Rabbiin harraageessa kana ergeef isa garsiisuufi, kayfa yuwaari, akka itti dhoysu, saw'ata akhiihi, hammaataa obboleessaa akka itti dhoysuufi harraageessa kana ergeefi Rabbiin. Akkasitti qaala jee jaa, yaa waylataa, yaa hongootiyya jee jaan. Chuma dhaabbatee qaala jee, yaa waylataa, yaa hongootiyya, a'ajastu, niin dadhabe, an akuuna, tahuun dadhabe, misla haadha al-ghuraab, akka harraageessa kanaa tahuun dadhabe, fa'uwaariya, dhoysuun dadhabe, akka harraageessa kanaatti, soo'ata akhii, hammaataa obboleessa kiyyaatillee akka harraageessa kanaattiin dhoysuu dadhabe. Ah, harraageessa kanallee hanqadhe, harraageessa kanallee na caale. Akka harraageessi kun harraageessa akkasaa hammaataa dhoyse kanattiin anilleen hangana hammaataa obboleessa kiyyaa dhoysuu dadhabe, wayyaa hongootiyya jecha. Qaala yaa wayla.